Gad taa'uu baannaan manattiin takka takkattiin dhufee isin guuraan. Duraanuu wal beeyna. Dhuunfattis wal beeyna, manattis wal beeyna, lafarrattis wal beeyna jechuudha. Abraahimi balloodhaa baharii. Gad taa'uu baannaan akkasitti isinii dhumate. Distiin teessan akkasi bishaan fixatte. Ammaan tanaahu ani ana kophaa kiyyaa miti nama akkam fikraan isaa jabduu nama akkam muuxannoo qabu nama akkam taaktika magaalaa tanaa beeku wajjiinin ramadamee jira. Gurbaa bira nama 10 nama akkana kokkee isa qabee isa inni wanta kennaan kokkee tana harkaan qabee keessaa dabru bira jira. Kanaaf adabattan adabadhaa. Adabachuu baattanii akka mana haarayaatti akka mana haarayaatti wali baana. Ajab ajab ajab. Arra inuma tumsinii heddumaa ta'e tumsee. Haa? Jettanii nama yaamattanii har'a? Warri magaalaa tana keessa jiru hundi gurbaa kanaaf baatanii? Ajab ajab. Ajab ajab. Awoo gurbaan maadhee numa jaarrate. Gurbaan maadhee numa jaarrate akkana taatu. Mee kanummaan abbaa fedhe abbummaan fedhe Warri deddeemee viidiyoo karaarra maruu fi warri anaatu saahiba isaati, anaatu maarree isaati, ana akkamumattiin na jalaa taa'e jee isin dadhabe boo? Akkamumattiin na jalaa taa'e jee isin dadhabe? Ajab ajab. Isinirraa dalagatanii jiraachuu hin danda'anii? Aboo sharxii abbummaan fedhe birraan harkaa fuunaan. Abbummaan fedhe as keessa maadhee jaarrattanii nama fedhe waliif fidattanii abbummaa fedhe abbummaan fedhe bal'aa moo rakkoo moo cinqi wannummaan as keessa jira wanni deddeemtee aboo takka takkatti nitorkii keessan isin isinirra bobbaasee nitorkii kiyya bakka isin jirtan hunda beeka karaa isin deemtanii na barbaadaa jirtan hundi ifiif na barbaadatanii mi akka mana haariyaa wali baana abbaan na barbaade ani qoma bal'oon qabaaf Eegaa ani fi akkana tumsi ka heddummaasisee gurbaa kana inuma arkuuf hun teessan. Gurbaa kana baantu arkumaaf hun teessan. Ajaa'iba! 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 Saboo ijoollee kalee biyya kana dhufte na seetan moo? Nama afaan hin beekne na seetan moo? Nama nama hin beekne na seetan? Qasamaan billaa balloo fi rakkoon warri karaa kanarra deddeemtanii gurbaa kana barbaaddan mana manatti isin dhufu mana manatti abbaa fedhe sodaadhu an abbaa fedhe sodaadhu kiyyaa gurraacha kana faa keessaafu qasamaan billaa ceetee na jalaan baatu an ceeteellee na jalaan baatu an goda feete seentuu na jalaan baatu an sii gurraacha kanaa yoon fuula kana sin diimeessin anaaf yati Jettee jetteeti yooniin birraa kana hin baafne aaboo gubattee nagarree ibiddaan taphatte jedhe. Adeero rarraasaniif dhiiran ta'an rarraasaniif dhiiran ta'an dhugaan isin hima abbaan fedhe hin sodaadhu an abbuma fedhe hoo kararraasu kararraasne abbuma fedhe irraa sodaadhu an ajaa'iba. Wanta deebitee haadha mana kiyyaatiinis deemi poolisitti himi waajjira poolisii dhaqi basmaa godhi ishaaraa kaayi waraqaa maarree godhi tanaanii naa dhuftanii ammas tanaan naa dhuftanii diinummaan keenya itti fufa diinummaan keenya ani isiniin na barbaadaa jira malee nam takka barbaadaa hin jiru isin kana barbaadaa jiru isin kana na barbaadaa jiru Asii biyya kana keessatti firraan isin dhorka. Itoophiyaatti firraan isin dhorka. Abbuma fedhe firraan hin dhorkan. Bakkuma fedhetti yeroo fedhetti biyya fedhetti firraan isin dhorkan. Abbaan na barbaade baantu tarkaanfii takka if duuban deebi'an. Abbuma fedhe qaasamaan billaa abbaa fedhe irraan deebi'an. Biyya tanatti Itoophiyaatti yeroo haruma feetaniinuu naa kottaa haruma feetaniinuu Jettanii biddeena kiyyaa seentanii ajaa'iba. Biddeena kiyya seentanii akkamittiin isinirraa jiraadhaan? Isinirraa jira dalagadhee jiraachuu hin danda'an. Qasaman billaa rasaasa tokko tokko isinii ga warra magaalaa tana keessa jirtan. Ani isinii hime wallaahi rasaasa tokko isinii ga. Kabiraa isinitti hin qisaasuwan. Anaa miti ammaas. Anaa miti ammaas. Saahibboottanuma keessaniitu mataa keessa isin baasa. Bakkattiin akkana taate adeeroom. Kanaa dalaga si himeen. Kanaa dalaga bakkumaan jiruu hin mataa keessa isin dhawan. Ifiif adabachuu diddaniimi narra hin galinaa. Narra hin galinaa. Namni karaa dubbiin tun itti hiikamtu karaa nagaa karaa didaa deema jennaan waajjira poolisii dheeyxee haadhiti mana kiyyaa ragaa irra bahii gurbaan kun mujrimaa ragaa irra baase. Akkas taanaan hojiitti jettiin fufan. Ragaa na baasisanii ishaaraa irraa fuutanii maarree kana hunda maaliif barbaachise? Doolaara kiyya 3000 boorsaa kiyya keessaa fuudhe eessa kaa'e inni? Eessa kaa'e? Waan kiyya hanga naa deebisu yoo isa ka barbaaddan taate maallaqa wali buustanii maallaqa inni narraa fuudhe hunda hanga naa deebisanii numan jiru. Yoo kaanaan fuula isaa irratti miikaa dhabdhab godheetiin isinii ergaan. Gabaabduu dubbiidha. Akkanatti wal taana. Maaliif ni beektaa? Jaalatamtoota hedduu qaba gurbaan. Jaalatamtoota hedduu qaba. Kanaafuu barbaaduun isaa heddummaannaan rahaan tiyyaas akkana. Rahaan tiyyaas akkana. Waan hin barbaade xalabu irraa hin harkadha jechuudha. Eega gurbaan kun akkanatti isin jabaate qasaman azaman san'aa tana keessa yookaan anaa jiraata yookaan isanumaa jiraata. Wahuma lama waanuma lama biyya tana keessa yookaan isanumaa jiraata yookaan anumaa jiraata. Akkana rarraasaniifis dhiiran ta'an dhugaan isinii himaanii rarraasaniifis dhiiran ta'an nama taata kiyya nama taata bakkaan asii baalameen naa kottu bakkaan asii baalameen naa kottu kana barbaaddu dhuunfatti kana barbaaddu taanaan bakkaan asii yaamen naa kottu waan biraa firaa dhiisi waan biraa firaa dhiisi magaalaa tana keessa deemtaniiti asii walleenuu ummata dhalaan ajaju ummata dhalaan ajaju jaartii sanii deemaa barbaada isinin jee Misxira keessanuu ganaan arkuu ta'a. Misxira keessanuu. Waanuma isin gurbaa kanaa hojii dalagaa jirtanuu gana ganaan as baasu ta'an. Takka takkatti faayiliin keessan na bira jirti. Takka takkatti faayiliin keessan na bira jirti. Takka takkatti. Kabajaabiin hanga ammaa usee malee waan biraan seenaa. Takka takkatti takka takkatti waan ifiifuu ilma namaa miidhaa jirtan takka takkatti gabbaasuu ta'an gabbaasuu ta'a. Ragaa wajji ragaa wajji yoonifi wal saaxiluu wal saaxiluu taate wal saaxilla wal saaxiluu wal saaxiluu taanaan wal saaxilla takka takkatti khalaas qilleensa kana gubbatti wal saaxilla abbaa kamtuu irra badii qaba abbaa kamtuu irra toltuu qaba wal saaxilla eegga tanaan naa dhuftan jechuudha kanaafuu hojii keessan itti fufaa isinis anis hojii kiyya ittiin fufa jechuudha isiniitu na barbaade ani isin barbaanne ni beektan gurbaa kanaas isaatu haadha manaatiif ijoollee qabee deddeemaan waan isan na keessa gala jechuudha. Tiiticha gurbaan tiiticha jechuudha. Kanaafuu tiiticha irraa hanga inni kanniisa jijjiiramutti nama ta'ee dhiira ta'ee dhiira guutuu sana hanga ta'u takkatti na biraan deema jechuudha. Mala mana amala sirreessaa ka dhugaa sana amma dhufe jechuudha. Nama nama 10 yoo xiqqaate itti ramadeetiin hatara taratti lulluuqqatee itti lafaa ka'ee wayita inni bayyanatti funyaan kana keessa bayyanate jennaan afaan kana keessa xiqqasho bayyanate garaa kana keessa nama kannuuf tokko tokkotti bira kaa'ee jira. Namuu hoggaa mirqaana kee itti barata jechuudha. Barbaachisaa taanaan isiniin fida viidiyoo. Kana hunda ka fide eenyu isini? Isini jechuudha. Abbummaan fedhe yoonii fi gurbaa kana narraa fuutan. Abbummaan fedhe feetu mootummaa dheeyxaa feetu miti mootummaa dheeyxa. Abbummaan fedhe asii fi biyyatti wanta kanarraa hin fuutan. Wahuma takkaawu abbaa fedhees hin sodaatu. Dhugumaan isin hima kuno. Abbaa fedhees kaameeraa dura taa'ee akkanaas hin jiru hojiinis na kootu akkasii wal agarraa. Kilma gabaabduu dubbiidha. Abbuma fedhe irraa hin sodaadhu. Shee godhuu feenaan koottu hojiinis ni garta jechuudha. Hojiinis ni garta. Kanaafuu akka dhalaatti haasawaa isin dheeradhu. Haasawaa lol hin beeku. Aara gurbaan cileen kunii fi kiyyaan malaaxiin kunis ganda keessa deema kanaan na aarse. Jaartii furanii mootummaa bira daranaa ibidda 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 na qabsiise. Maaltu isaan hin ga'e? Maaltu isaan hin ga'e? Maaltu siin ga'e? Yaa malaaxa. Qasamaan billaa tokko tokkoo keessanii yooniin ilkeen isin hin nyaanne tokko tokkoo keessanitti yooniin ilkeen isin hin nyaanneen karaan keessan karuma gurbaa kanaati. Adabachuu baannaan karaan keessan karaa gurbaa kanaati isiniif hin himaanii. Abbaa fedhe taanaan. Qasaman adaman karaan keessan karaa gurbaa kanaati. Akkaan tirfii haasa'us nun godhinaa. Tirfii akka haasa'us nun godhinaa. Laagaa tiyyarraa hin dalaga malee an kokkee tanarraa hin dalaga. Hilma. Dhugaan isin himan kokkee tanarraa hin dalaga malee namaa rifachuu maarree rifachuu irraan dalagu an. Abbaa kokkee tiyya seene wal fahamnaan akka beenu wal barra jechuudha. Ulee baa ulee fedhaa ulee. Taaktika sammuu fedhaa taaktika sammuuti. Boksii fedhaa boksii. Nagee fedhaa nagee fedha. Akkaataa inni beeku wajji deemna jechuudha. Abbaa fedhe taanaan. Cileenii fi daalachinii fi malaaxaanii fi ka rifeensa ilaasii qabu hundi ka dhufu yoo ta'e akka isaan beekanitti wajji deema akka isaan fahamanitti wajji fahama isaanii ka lola jalqabe eegaleetiin jira jechuudha. Isaanii kana barbaaduu fi maarree maarree jee mootummaa biraas geessee haadha mana kiyyaa ashaaraa fi maarree irraa fuudhee isaanii na barbaadate saniifuu haadha mana keessanii hulaatti qollofadhaa. Yookaa akka dhiiraatti magaalaa keessa deemaa. San ta'uu baattaa Ulaa fi qola fatataa. An nan dakalu amma boodaan. Nan dakalu. Nama taanaan akkuma barbaadu itti eegaltan kanatti hojiin as baasaatiin na agarsiisa. Kanuma dubbiin. Acha balloodha. Kiyyaa malaaxaa kana eenyu maqaan isaa? Ibraahimii Bahaarii yoo gatteessan gattaa abbaa fedhe irraan sodaadhu an. Abbaa fedhe irraan.